maqaaba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadiin waaqa tokko amiin. Sadummaa Sillaasetti amanuudhaan walaloo qulqulluu Gabri'eelii isa nuuraan geenya. Ani obboleettii keessan nama cubbamtuudha. Kennaan kee guddaadha. Humna guddaa qabda kan diinan moote. Ergamaa Gabri'eel ijoollee sadeen kan gargaarte. Abidda keessaa isaan kan baafte osoo hin gubatin ati kan qaqqabde. Osoo hin gubatin ati kan qaqqabde. Nunis nu baasii abidda nutti qabate. Akka hin adeemne miila nu sakaale. Dhiphuu gidiraan qocamee gad nu qabe. Dhiphuu gidiraan qocamee gad nu qabe. Nuuf fidi nageenya haraara biyya keenya. Nuuf kadhu gooftaa waa'ee yakka keenya. Aangoo guddaa qabda ergamaa nageenya. Aangoo guddaa qabda ergamaa nageenya. Dhiphuu dhala namaaf kan taate jabeenya. Jabeessitee dhaabuun kan baaftu hammeenya. Dafii nu dhaqqabii nuuf kenni nageenya. Dafii nu dhaqqabii nuuf kenni nageenya. Diinan hin mo'amnu inni si waammatu nuuf tokko malee abdiin kan si eeggatu. Gufuun isan dha'uu boqonnaa kan jiraatu. Gufuun isan dha'uu boqonnaan kan jiraatu. Jireenya isaa guutuu irkoo kan godhatu. Dadhabbii humna isaaf kan bakka si buufatu. Gabri'eel jechuun yeroo hundumaa si waammatu. Gabri'eel jechuun yeroo hundumaa si waammatu. Nuka kaasee kan nu jalqabsiisee na jalqabsiisee kan na xumursiise maqaan waaqa keenyaa bara hanga baraatti galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Bakkuma jirtanitti haraarri arjummaan waaqayyo isin wajjiniin haa ta'u. Egaa sagalee waaqayyo yeroo hundumaa jajadha. Maatii waaqayyoon jajadha. Waaqayyoon gaafa jajattan laphee qulqulluudhaanis amanadha. Akka arjummaa fi jaalala isaattis inni yeroo hundumaa nu yaadata. Nu jaalata. Abiddaaf gufuu keessaas nu baasa. Ergamoota samiin marsee nu eega. Kana gochuu kan qabnu yoo nuti qajeelummaa qabaanne qofaadha. Egaa waaqayyo akka arjummaa isaatti qajeelummaa fi jaalala tokkummaa nuuf haa baay'isu.